Meeqa bunni? Qarshii 15. Aboo bunni qarshii 15 jette? Wayi qaala'insa jiru. Wayi qaala'insa jiru. Birrii 3 ture isa bunni. Hirnaa jira, madichoo jira, qobboo jira, jimaa madichoo jira. Mee hirnaarra. Meeqa hojii waan? Madichoo bareedaa. Yeroo obboleessa afaan qabra beekte. Kofoo qaqqabee ma wayii. Amma meeqa jettama kun? Ati biyya kana turtee jirta? Baatii 2 akkana dura. Qarshii 90 ture. Amma 200 ta'ee jira. Yeroo mana kanatti xiqqishaa wayyaa waan inni hedduu jiru. Qarshii 160 70 ture malee. 160? 160 170. Ati 500 jiraame? 500 jira. Amma yuun tolee odeessa. Qarshii 670. 670. Yuun tolee. Leengadda bakka tokko qarshii 300 jennee 700 kaffallee baanee mi? Eega. Yamakiin kee? Yaman kin gibar warra meeshaa alaa dhaqu malee hin dhaqu. Hiyyeessee jireessin dhaqu. No alumaa seenne malee wayii meeshaa naqne gaama. Seentanis ati ammoo akkamatti dogongortee akkuma kara garte fuullee nana itti bakkanii kan faddanaa si duuba jira saayikoota keetiin akkasii ati qaaliidha akka malee jireenyi biyya kanaa. Wayii qaala'insa jiru. Leengadda qarshii 700 guutuu kaffallee baane 300. Guyumarraa guyyatti qaalayaa deemu haaluma kana jireenyi biyya kanaa. Kanaafuu furmaanni maali gaa? Furmaanni maali? Furmaanni obsuudha. Obsuudha. Dalagachuudha jedhu. Isaan inshaallah dalagaa isaa jabaa. Irraa dalagachuun bakka namni dalagata waan baasatu ni jira. Kanaafuu dalagaa jabeessuu qabna bakka jiru. Dalagaa jabeessuudha. Yoo dalagaa hin dalagnes jammaa jireenya kana jala deemte waan harkaa qabdu dhadho'attee ta'u bitanii waan nyaattu namaan butu. Musattar yaa Khaaliq. Anaa gatii kan nu fuudhe amma. Itti baay'ee. Obsaayyee. Bunni kun qarshii meeqa beektaami? Haa obboleetti meeqa bunni? Qarshii 15. Oo bunni qarshii 15 jette? Wayi qaala'insa jiru. Birrii 3 ture isa bunni. Bunni kaa'amanii qarshii 10 ture. Gurraachi qarshii 5 ture. Amma meeqa seen? Amma qarshii 15 seena kaa'amanii. Bunni kun tokko qarshii 15. Bakka biraatti meeqa? Bakka gariitti qarshii 20. Kan 70 jiru. Bakka tokko bunni tokko qarshii 70 jedhee. Hoteela hoteela qarshii 70. Bunni kun tokkichi. Wayi qaala'insa jiru. هذا لي انا يا ابو يمن. ثاني ثاني بعدين بتشرب. هذا وايد كافي. Kaafi kaafi. Amma obsa. Amma jiruun haala kana akkamiin taate qabe? Hin dandeessa. Amma qarshiin dhufti kun kan buna meeqaati? Buna 10. Yoo gurraacha ta'e sana. Gurraacha miti adii kan dhugne amma. Bunni adiin kun meeqa? 15. Qarshii 15. Wayi qaala'insa jiru. ይሄኛው ስንት ነው? 42። እሱ ዋጋው ስንት ነው? 1500። Hirnaa jira, madichoo jira, qobboo jira, jimaa madichoo jira. Mee hirnaarra. Meeqa hojii waan? Madichoo bareedaa. Madichoo lama jechuun naan asii jechuun kan Aboo baatama dhibbaan kee kana mirkuu kana qaalii jira kana. Tullaa nama 150 150. Wallahi qaala'insa jireenyaa. Qobboodha tunis 150 500tti. Maali jireenyi? Miti maali jimaa qofaan miti bara waa hundaa qaalee. Leengetti maa bara karoonni kara dira dawaa kana uummata. Biqilii beekama amma. Duraan duraaf teessu. Amma hundi qaaloo ta'e. Duuba Itoophiyaan Ani gidira na tin raiboori qaalo deemo. Laaqana Maal goona gaajii? Jimaa dhibba jiru nyaata jimaa jiru. Jimaa gisee 800 akkamidha isaaf deema. Waajjira qofaatti waan hundaa qaalee bara. Naaf guddata 800 bituu hin danda'u kanarraa gubbuus. Torbatti sigii kana. Sanii gadi nan baasu wal. Way jimaa keenya qofa makiina nu qaaloo itti jaabi. Haa torbaan. Qarshuma 50 irraa. Hanqinaan fudha qarshii 200tti hin 200 dura. 200 fi 350. Akkasitti nuti iddoo irraa hin finne. Bara warra iddoo irraa fide sanii tola gaarii bara keessa bakka kana. Amma nuti bara warra wanni olitti kanaatu wanni jaamanii nuti asitti qarshuma 50 irratti argannaa. Bakka haa ta'u. Wainuma xiqqaadha. Gisee gatii meeqadha? Cinaan. Cinaan gimmaa nyaata. 350. No, 350 guyyaa 700. Siifin baasee kan dhufaa. 300. Me. Hin qabne. Dhagee guutuu miti. Qarshuma 50 waa tokko jiruu qaaloo kee jirti. Waajimaa qofaan si yaa hodhisnee jiruu afaan si wallaallee jiru dirqama jiraachuu jira. Maal? Inni akkanuma gisee fide jimaa ifa sii fudhachuu yaadata. Bakka. Ayyaa gartami. Jimaa guddisee silaa amma kun guutuu 700. Hagana qofa irraa hambiste lasaa. Tokkoo fi baroota hunda bara ammaa raabsii naa kan inni barjabanaa. Yoo sana osoo hin ta'in achitti ammaan tana raabsii kana nimi kun amma gimmaa shamma gimmaa jettanii amma kanaan duuba bitu ni jira. 350 amma kun. Haguma. Haa ta'u ayyaa. Miikaa gurraattiin isin jiru. Maammii dhummachuu fi kanne. Haa ta'u maa rakkoo qabu. Haa ilma yeroo Bulchiinsa biyyaa hirpa laallata jirtu Oromoon beekaa. Akkuma gaamonni Finfinnee ta'uu isaanii wajjin maal Maal goona gaafa? Maal kana? Niqilii jira qobboo jira galamsoo jira sijjiisi jira. Meeqa meeqa kun? Ha? Meeqa meeqa kun? Kun maal jiru? Jimaan jiran qaaloon? Way jimaa qofa. Waa hundaa qaalee dhalaan qaaloo jira bakkinaan qaaloo jira. Ayyaa kana mikaa mikaa isa kana. Kophee uffata hundaa Mikaa isa qaalee. kana mikaa isa kana. Haala jedhu jimaan qanna jira waaqa. Abbas akkasii qaamoo lama. Jiruun qaaloo itti jimaa qofaan tu'aa hundaa qaalee. Awwa jiru tokko qaalaaf jira qanna. Biroo akkasii qaamoo lama yaa. Lachuu keessa gadi beeku. Qaala jimaan ni bidda. Bara baasii bara. Jimaan qaalii 150 jimaan qaalii. Amma eessatti argamuu deemtan? Bisaaf. Hojii qaaleessi. Gobra na jiru Itoophiyaa sana keessa amma jira jireenya. Kan nagaa jiraatuudhaaf jecha waan Waan jiruun qaaloo ta'e. Jiruun balbaltee. Callaa qabu boroo fudhattu kaan yoo jijjiirtu. بسم الله لا حول ولا قوة إلا بالله. Agooga biddeen Itoophiyaa kana nyaadheetiin beeyte qaamni kun na gurraachaa deemu jira. Harrame nyaata arabaa kana nyaadheetiin yoo xiqqoo diimadhee dheeti beeyte. Nyaanni biddeenni biyya keenyaa kun beeytanii gurbaa tokkotu biyya Kaayiroo irraa amata 40 achi taa'ee jiran. Gama biyyaan galtu jennaan wanni gama biyyaa galuu sodaadheef nyaati biyyattii galagalee nama nyaataa jee jeen. Kanaaf amma egaa irra yoo xiqqishoo diimadhee nyaata biyya arabaa shawarmaa jedhadhee. Amma nyaati kun egaa meeqa isiniif fakkaata shawarmaan kun 210 tokkoonsa akkanatti jechuudha. Akkas egaa Allahumma astur. Wayi qaala'insa jireenya Itoophiyaa. Bismillah Allahu akbar.